أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. سورة الشمس، سورة شمسي في والضحاتيس isaan lamaanuu Makka. Hadiisa gaa kalee dabarsinee turre, hadiisa Mu'aaz ibnu Jabal namaan salaatee sabbihisma rabbika la'alaa faa, washamsi faa, wadduhaa, walleyli faa. Duba maaliif hin qara'inini jeen, nama jallisu barbaaddaa jeen nabi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Kana jechuun suuratu shamsi jechuun suuraa aduuti. Kun hundinuu shamsi, leyli, duhaa, asri, fajri ka hunda ka rabbiin kakateen waqtiidhaa beeki. Waqtiin tun hangam takka ulfina qabdi, hangam takka sadarkaa qabdiidha. Durri gartee guyyaa qiyaamaatillee namni kun ni gaafatama. Umrii isaa tan eeysa fixee irraa gaafatama, tokkolleen irraan hafu. Amma rabbiin subhaanahu wa ta'aala, fa'aqsama Allahu jalla wa ala, rabbiin ni kakate. Washamsi, aduun kakadhee jedhe, aduudhaan kakadhe. Waduhaahaa, ifina isii saniinillee kakadhe jedhe. Waduhaahaa, ifina isiitiin kakadhee jedhe. Washamsi, aduun kakadhe. Waduhaahaa, ifaa isiitiin, ifina isii saniinis kakadhe. Rabbi waan fedheen kakata. Duba maal jechuudha? Guyyuma guutuudhatti fadhee beeki, guyyaadhatti fadhee beeki. Duba walqamari, ji'aanis kakadhe, ji'aanis kakadhe. Idaa talaahaa, weyta adutti aanee bahu, weyta adutti aanee bahu. Walqamari, ji'aan kakadhe. Idaa talaahaa, weyta adutti aanee bahu, ji'aanis kakadhee je. Ogguu aduun seentee jiiniinis akkasin mul'ata jechuudha. Ji'aanis kakadhe. Idaa talaahaa, weyta adutti aanee bahu je, aduun weyta seente itti aanee bahu kanaan kakadhee je. Rabbiin waan fadheen kakata, ammoo makluuqni waan fadheen kakatuu hin danda'u. Wannahaari, guyyaan kakadhe. Wannahaari, guyyaan kakadhee je. Idaa jallaahaa, weyta ife, weyta ife. Wannahaari, guyyaan kakadhe. Idaa jallaahaa, weyta ife. Maal jechuudha? Ifina guyyaatiin kakadhe jechuudha. Maanaan isaa gabaabinaan ifina guyyaatiin kakadhe. Laal, ifina guyyaatiin kakadhe. Walleyli, halkaniin kakadhe. Idaa yaqshaahaa, weyta dukkanti hagooyte. Weyta dukkanti hagooyte jechuun dukkan halkaniitiin kakadhe jechuma. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala idaa yaqshaahaa, weyta hagooge, maarreen dukkantii jechuu halkan kana. Wannahaari, guyyaan kakadhe. Idaa jallaahaa, weyta irraa saaqame jechuun ife jechuudha. Jallahaa, irra ife. Walleyli, halkaniin kakadhe. Idaa yaqshaahaa, weyta hagoogee je. Maal hagooge? Duba gartee idaa yaqshaahaa, weyta hagoogee dukkantii jechuudha. Dukkantii hagooyti halkan. Wassamaa'i, samiin kakadhe. Wassamaa'i, samiin kakadhee je. Wamaa banaahaa, nama isii jaareenis kakadhee jee. Duba rabbuma. Duba gartee. Kaysii ol fuudhe jechuudha. Wassamaa'a banaynaha bi'eydin jaa Rabbiin. Dandeettii teenyaanii samii tana uumnee ijaarree jedhe. Asitti illee samiin kakadhe, wamaa banaaha, waan isii ijaareen kakadhe jechuun ifumatti bare jechuudha. Rabbii samii tana jaareen kakadhe jechuudha. Rabbii samii tana jaareen kakadhe. Wal ardi, dachiin kakadhe. Wal ardi, dachiin kakadhe. Wamaa xahaahaa, duba gartee waan isii balliseenis kakadhe. Duba gartee Rabbii isii tana balliseenis kakadhe jechuudha. Rabbii dachii tana balliseen kakadhe jechuudha. Rabbii dachii tana balliseen kakadhe. Xahaahaa jechuun ballise jechuudha. Ballisu Rabbiin dachii tana. Wal arda farashnaa fa ni'mal maahiduun jedhe. Dachii tana ni ballifne, waa tole je warri akkana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala wayita dachii tanarraa dubbate, hunoo akka feete karaa irra baafattee karaa feete irra deemta. Wa nafsin, lubbuudhaan kakadhe, lubbuudhaan kakadhe, lubbuu tanaan kakadhee je. Wamaa sawwaahaa, waan uumee tanaanis kakadhee je. Rabbii gartee lubbuu tana isii tana uumeen kakadhee je. Lubbuu tana Rabbii lubbuu uumeen kakadhee jechuudha. Wamaa sawwaha, waan isii uumeen kakadhee je. Eenyu san? Rabbuma. Rabbii lubbuu tana uumeen kakadhe. Ay khalaqaha, ka isii uume jechuudha. Ka isii tana uume kanaan kakadhe je. Duba Rabbiin waan fedhen kakata jechuudha. Akkuma Rabbiin jiru, faaqim wajhaka liddiini haniifan fitrata Allaahi allatii faxara annaasa calayhaa laa tabdiila likhalqillah. Fuula kee deebisi gara diinaa qaceelloodha. Diinaa Rabbiin dhugaa jalqaba Rabbiin irra namaa ilma namaa irratti uume. Uumaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala jijjiiruun hin jirtuu jedhe. Akkasumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, kullu mawluudin yuuladu ala alfitra, ilmi namaa hundinuu diin irra dhalatan. Abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani. Ammoo haadhaa fi abbaa isaanii takkaa nasaaraa takkaa yahudaa godhaa je, takkaa warra ibidda gabbaru godha. Akkuma beeyladaa wayita dhalatte isii gaafan qabamne dhalattutti, namni gaafa dhalatu diin islaamaatiin dhalataa. Ammoo namaa kararraa meeysaa ajee duba nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam. Lubbuun kakadhee, waan isii uume tanaanis kakadhee je. Rabbii subhaanahu wa ta'ala, Rabbii lubbuu tana uumeen kakadhe je. Ifumaan kakachu jira. Fa'alhamahaa, ka isii tana barsiise ammaas. Fa'alhamahaa, ka isii tana barsiise, fujuurahaa, jallina isiitii fi fujuurahaa, jallina isiidhaa fi wataqwaahaa. Kheyri nama fujuurahaa jechuun nama badiidhaatii fi wataqwaahaa, nama Rabbi isaa sodaatu. Rabbi sodaa ka isii tana barsiisee lubbuu tana. Fa'alhamaa, ka lubbuu tana barsiise, fujuurahaa, nama badiitii fi nama hamtuu dalaguu fi wataqwaahaa, gartee nama Rabbi sodaatus jedhe. Maal jechuu? Alhamaan tun ka kheyrii fi hamtuu addaan baaseef jechuudha dubbiin. Eeyfa bayyana laha. Ka addaan baaseef hamtuu isiitii fi toltuu isiidhaa jechuudha. Kanaan kakadhee jedhuma. Haya. Qad aflaha, dhugaa milkaa'e. Qad aflaha, dhugaa milkaa'e. Man zakkaahaa, namni lubbuu tana qulqulleeyse. Dhugaa milkaa'e namni lubbuu tana qulqulleeysee jedhe. Maal irraa qulqulleeysa? Dilirraa qulqulleeysa. Xaa'aa Rabbii dalaguudhaan, akhlaaqa fokkotaa fi gaxaanaa dhiisuudhaan, akhlaaqa babbareedaa qabachuudhaan sani jechuudha. Akkuma Rabbiin jedhu, qad aflaha man tazakkaa, dhugaa milkaawe namni gartee lubbuu isaa tana dilirraa qulqulleeysee, wadhakara isma rabbihi fasallaa, maqaa Rabbii isaa dubbatee salaate qulqullaa'ee jee duba gartee milkaa'e jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qad aflaha man zakkaahaa, dhugaa milkaa'e namni gartee qulqulleeyse lubbuu isaa tana dilirra. Waqad dhugaa khaaba khasaare, dhugaa khasaare takkaawo hongaawe, man dassaahaa, namni lubbuu tana xureeyse diliidhaan, namni lubbuu tana diliidhaan xureeyse waa khasaare. Waqad dhugaa khaaba khasaare takkaawo hongaawe, man dassaahaa, namni lubbuu tana xureeyse diliidhaan. Man dassaahaa, namni xureeyse isii tana jechuun, namni isii xureeyse jechuun maal baana? Lubbuu tana diliidhaan xureeyse waa khasaare. Amala fokkotaa, Rabbi dilaawu, qaalii Rabbii dhiisu kana kanaan gartee waan nuti godhan jechuudha. Akkuma Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa jedhu, اللهم آت نفسي تقواها جابر وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها جابر. لكذ يكرت نبي عليه الصلاة والسلام، يا ربي لبوتي يا صداسي خنف تسسوسا تقول لا فألهمها فجورها وتقواها لا قيسي قبسيسي قيسي تكاو برسيسي جلنا يسيتي في ربي صدا يسيدا قيسي برسيسي خجلات جلنا سي برته رتا ربي صداتو ربي صدا قبته رتا. نبيين كينيا يا ربي لبوتي جاف سي صدا خني في إسي ترى قل ليس أمالي الرجال أنا من بقول قل ليسوت يا رب كان لا قد أفلح من زكاها زنيبر أنت وليها مولاها كي ينكرت النبي كي عليه الصلاة والسلام آيات خناو جول فسرابه اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. كرجة دوبا ملكاوي من زكاها نمني لبوساتا نقول قل ليس دلرا وقد خاب دغا خساره تكاو هونغاي من دسها نمني لبوساتا طوريسه دلي دلغودا وخساره. دوبا غرتي كذبت نخي جيب سيفتي كذبت نخي جيب سيفتي ثمود ثمودين نخي جيب سيفتي نبي إسيدا نبي إسيتي إرقم. دوبا غرتي نبي إسيتي إرقمي خنخي جيب سيفتي نبي الله صالح تو إسانتي إرقمي بتغواها جلنا إسانيتين خجب سيسانيجي بتغواها جلنا إسانيتين خرق خجب سيسان جيجو جلنا إسانيتين جيجو جلتني خجب سيسان جيجو نبي الله صالح بر نبي الله صالح سمودين خجب سيفت إذ انبعث بتقواها جلنا إسيتين إذ انبعث ويتلفاخه أينيو أشقاها هونغاوان والرسمو ويتلفاخه هونغاوان والرسمو ويتلفاخه هونغاوان والرسمو إذ انبعث ويتلفاخه أشقاها هونغاوان والرسمو sun ammoo Rabbiin namoota kootu keeti waa balleeyse laal ammoo biitti guutuun irra jaaladde hongaawaa gartee kadhabat thamuuduun ma jeen Rabbiin. Nabiin keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi nama tokko keeyye duba. Nama badaa, nama haqa dhoorkatu, ganda isaa keessatti illee fitinaa ka qabu, fakkii Abu Zamaa fakkaataa jeen. Akkas jee fassare Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam. Nama gartee zamana san jiruun fassare garsiise. Nama san fakkaataa jee duba. Nama san fakkaataa jee. Akka Abu Zamaa kana fakkaata. Nama badaa, nama mataa jabaatu, haqa namaa dhoorkatu, nama bakka deemu fitinumaan deemu, nama kanaa jee. Wayta lafaa ka'e hongaan warra Samuud, فقال لهم رسول الله, isaaniin jee ergamaan Rabbi. فقال لهم, isaaniin jee رسول الله, ergamaan Rabbi isaanii, ناقة الله, haashaa takkaa'uu gaala Rabbiiti. ناقة, gaala takkaa'uu haashaa jedhanii, gaala gartee naaqaa gujan, gaala dhaltuu gaalaatiini, gaala gartee haashaa jedhaniin. Warri gammoojjii, lafa gammoojjii ni beeka. Ammoo warri baddaa kun gaala kormaa fi dhaltullee gaaluma jaan. Naaqaa gujaan hashaa san jechu, hashaa jedhaniin, hashaa jedhaniin gaala dhaltuudhaan. ناقة الله, hashaa Rabbiiti. Isiin tun hashaa Rabbiiti takkaa'u gaala Rabbiiti numa jeeme, warra baddaa taatus. Wayta gartee isiin tun hashaa Rabbiiti. وسقياها, obaanis bishaanis ka isiitii jee, bishaanis ka isiin dhuyduu jeen. Obaan ta isiiti jechuun, obaan ta isiiti jechuun bishaanis ka isiitii jeen, ka irraan tuqinaa jeen. Bishaan kana wal faraqeeffatan. Isiin tun maal jechuun? ناقة الله jechuun hashaa Rabbiiti jechuun duba eeggadhaa, hashaa takkaa'uu gaala Rabbiin mucjizaadhaaf isinii kanne, akkanatti amantaniif Rabbi isinii kanne. Guyyaa tokko isii dhuga bishaan kana, guyyaa tokko isinii dhuga, gartee isiitu irraa dhuga, akkasin wal faraqeeffattan, isin aannan irraa dhuydanii jeen. Hashaa tanaan deddeemaa jedhaniituma itti ka'anii beeki. San lafaa kee irra badaan takkaa'uu hongawan warra Samuud lafaa kee. فقال لهم رسول الله, gartee jeen jechu, ergamaan Rabbii jeen, aboo isiin tun hashaa Rabbiiti, ناقة الله, hashaa Rabbiiti. وسقياها, bishaanis ka isiiti, isiin dhugaa, faraka faraka dhuydan, akkana jeeni bar. Bishaanis ka isiiti jeen, ka isiin dhuydu guyyaan faraqaan ka isiiti. Guyyaa isiitti ichin dabrina, guyyaa keeysan isinis isinirraan dhuydu jeen duba. فكذبوه, ni kijibsiisan anbiyaa Rabbii kana. Nabiyyallaa Saalih kijibsiisanii, waan inni dhufeen kanaas kijibsiisanii, mucjizaa inni dhufeen kanaas kijibsiisanii. فكذبوه, isani kijibsiisanii. فعقروها, ni waraanan jedhuma. فعقروها, gaala san ni waraanan, akkasi waraananii ajjeesanii ajjeesan. Gaala mucjizaaf Rabbiin gabbuuse ajjeesan duba. فدمدم عليهم ربهم, Rabbiin isaan balleeyse. فدمدم عليهم, isaan kana balleeyse. فدمدم, ni balleeyse. عليهم, isaan irratti jechu, gartee isaan kana balleeyse jechu. Rabbiin isaan irratti dallaneeti. فدمر عليهم, أي فدمر عليهم, isaan irratti jiise jechu. Isaan irratti jiise jechu maal jechu? Isaan balleeyse. أي فأهلكهم, isaan halaake Rabbii سبحانه وتعالى. ربهم, Rabbiin isaanii, بذنبهم, sababaa dilii isaaniitiin jechu. Sababaa dilii isaaniitiin Rabbiin سبحانه وتعالى isaan balleeyse jee duba. Duba gartee Rabbiin سبحانه وتعالى isaan balleeyse jechu. Isaan balleeyse duba gartee sababaa dilii isaaniitiin. فسواها, wal qixxeeyse jee duba. Dachii sana gartee wal qixxeeyse jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Nam tokkollee ka isaanirraa, أي فسوى الأرض, dachii tana isaanirra wal qixxeeyse. فسواها, dachii tana wal qixxeeysee je. Bidhanbihim, sababaa dilii isaaniitiin. Bidhanbihim, sababaa dilii isaaniitiin isaan balleeyse. Gartee sababaa dilii isaaniitiin fasawwaahaa wal qixxeessee jee, dachii tana isaanirra kuffisee isaan balleeysee jee duba. Walaa yakhaafu, Rabbiin keen sodaatu jee. Walaa yakhaafu, Rabbiin keen sodaatu, cuqbaahaa, booddee isiidhaan sodaatu jee. Nama kanaan waa na godha, duba gartee booddee isiidhaa hin sodaatu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Daaraa godha jee Rabbiin. Aaya akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Falaa yakhaafu cuqbaha, Rabbiin hin sodaatu. Walaa yakhaafu, hin sodaatu, cuqbaha, booddee isiidhaa hin sodaatu jee Rabbiin, daara godha jechuudha. Aaya bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim, gaggabaabsinee irra deebina. Suuratu Shamsi, suuraan Shamsi suuraa Makkaati jenne. Washamsi, aduun kakadhee, waduxaahaa, ifena isii tanaanis kakadhee, walqamari, ji'aanis kakadhee, idaa talaahaa, weyta adutti aanee bahu, wannahaari, guyyaan kakadhee, idaa jallaahaa, weyta ifu, walleyli, halkaniin kakadhee, idaa yagshaahaa, weyta hagooge jechu, dukkanti hagooyti, dukkan halkaniitiin kakadhe jechuma. Wassamaa'i, samiin kakadhe, wamaa banaaha, nama isii ijaareenis kakadhe, waan isii ijaareenis kakadhe, wal ardi, dachiin kakadhe, wamaa xaxaaha, waan isii balliseenis kakadhe, Rabbi isii ballise, wa nafsin, lubbuunis kakadhe, wamaa sawwaha, waan isii uumeenis kakadhe, Rabbi isii uumeenis kakadhe, Rabbi isii dachiin uumee kakadhe jechuudha. Fa'alhamahaa, kan beeksise, takkaa ifa baasee, fujuurahaa, jallina isiitii fi wataqwaahaa, Rabbi sodaa isaanii addaan baaseefii je, takkaa hoqa eegattee barsiisee je, barsiisee Rabbii gaa waa hunda Quraana buusee, daliila waa hunda adda baasee, fa'alhamahaa, barsiise, takkaa'uu kan gartee isii qabsiisee, fujuurahaa, jallina isiitii fi wataqwaahaa, Rabbi sodaa isiidha. Lubbuu baana, lubbuu tana ka isii barsiisee jechuudha, lubbuu isa uumamte tana jallina isiitii fi gartee Rabbi sodaa isii ka isii barsiisee, kaan ka Rabbi sodaatu, kaan ka Rabbi jallatu. Qad, dhugaa, aflaha, milkaa'e, man zakkahaa, namni lubbuu isaa tana qulqulleeyse dilirra. Waqad, dhugaa, kaaba, kasaare, man dassaahaa, namni lubbuu isaa xureeyse diliidhaan. Kadhabat, ni kijibsiifte, Samuudu, Samuudiin ni kijibsiiftee je, bixaghwaahaa, jallina isiitiin ergamaa Rabbii kijibsiifte, jallinaan jechu. Idin ba'asa, sun wayta lafaa ka'e, ashqaahaa, hongawaa warra Samuud wayta lafaa ka'e. Faqaala lahum rasuulullah, ni jeen ergaan Rabbi, naaqatallahi, tun haashaa Rabbiiti, takkaa gaala Rabbiin isiniif kanne mucjizaa fi wasuqyahaa, bishaanis ka isiin dhuyduu jeen. Faraqa faraqa godhe, faraqaa guyyaa tokko isaan dhugan, faraqaa takka ta'e isiin dhuydu. Lakum shirbun walaa shirbu yawm ma'lum, isiniif guyyaa beekamaa, isiniif guyyaa beekamaa jeen. Ayata biratti akkas godheef. Fakadhabuuhu, ni kijibsiisan. Gurbaa irra hongaan sun eenyu? Warra banisa, warra wartee, warra Samuudirraa gurbaa akka Abu Zama'a jedhanii, gartee nama mataa jabaatu, nama gartee diida, gartee nama hin dhageenye, nama gartee haqa namaa saamu kana jedhan. Fakadhabuuhu, ni kijibsiisan ergamaa Rabbii. Fa'aqaruuhaa, ni waraananii ajjeesan. Fadamdama alayhim, Rabbiin isaan balleeyse. Rabbuhum, Rabbiin isaanii isaan balleeyse, akka halaak isaan irra jijjiisee jechuu, qilleensatti gad lakkisee hiyyeessa malaayikaatiin. Bidhanbihim, sababaa dilii isaaniitiin, fasawwaahaa, isaan wal qixxeesse jee, dachiidhaa hojii ilaalu fixee jechuu dachii tanarra. Walaa yakhaafu, hin sodaatu, uqbaahaa, booddee isiidhaa tana hin sodaatu jee duba. Hin sodaatuu. Walaa yakhaafu, hin sodaatu Rabbii subhaanahu wa ta'aala uqbaaha, booddee isiidha. Nama tokkootu gartee akkana na godhaa, akkana yoon akkana godhe booda waan gaafata hin sodaatu ya Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Qaala jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Jedhaaf nagaa insha Allah Rabbi.